Isinitti hima. Irrinni isaanii qaban gaddummaa qaban malee huuba takka hin qaban xaliila. Wallahi laaziim. Gandummaan kun ammoo nu Oromoo na dhaggeeffadhu, huulee dhaggeeffadhu, na beekta, xabiyaatiin nu beekta. Oromoo kutaa 10 taan keessaa namni nuti hanga Arsii jaalannu ni jira. Wallaahi wabillaahi hin jiru. Sodaa Wallaahi isaanii hin jiru. miti. Hedduu jaalanna. Hedduu jaalanna. Keessaa waan argee Arsii wal keessa jirra. Ammoo bakka isaan qaceeluu didanitti itti himnaa. Jibbitan maal gootanii miti jaaladha. Duuba kam goone? Kan nuti isaan jaalannu harree ganda isaanii nurra jaalatan rakkoon isaanii. Wayne, wayne, wayne balaachau. Akkasitti adii adii dubbadha. Akkas kun oola nu gube tana hinaaffaan nu keessa jira. Hinaaffaan alaa lamatu jibbasa keessanii biyyaa uummata bata'u. Dhageessanii. Dubbii argitanii of laalaa warri dhiiraa. Lakkii. Ijoollee Arsii. Ijoollee Arsii. Dhiira qofaa miti. Ijoollee Arsii akka arrasan gochaa jiru Abdii Cululleeti. Dogongoronni raawwate kun hunduu. Itti gaafatamummaa Isin arrabsaa jiraniif illee keessatti gadi qabaa laalaa kaa isin. Ijoollee, follow naa godhaa mee, namni 659. Follow naa godhaa, namni 600 meeqa 60. Nuti gisee achi baanee Arsii qeeyne kanuma jibbansaaf Arsii qeeynu itti fakkaatan hoolayyiin waa takka hin beekan. Nuti Arsii Oromoo kutaa 10 caalaa jaalannaa. Hin galtuuf ni jaalannaa. Waan kana isin irratti Hin xiyyeeffannee isin dhageessaniif jaalannaa. waan isin hin jedhan ummanni. Wallahi dhugaa keessan arrabsitan adaa. Ta'eeqa. Hai, dhaggeeffadhu, nama jibban tokko maqaa Ani gandummaa jennaan waan biraa se'ee bara Muniiraati amma naa deebite. Lakki lubbu, lakki lubbu, wallahi. Amma dura social media kanarratti Arsiin nan meeqaa wajji wal lolte, nuti ganaaf kuulleen gamam jirra. Isin sa waan kuten laaltaniif duuba deebitanii gamam Isin jirra. maal taatan? Nama isin jaalatu maan jaalanne? Wallahi rakkoo qabdan, Abdii. Akkasii. Uummata ajaa'ibaa. Muniira Jamiilaan kana biraa si oofu jirtii bari hin garreete. Ahaa. La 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 la. Jamiilaan kana biraa yoo oofte illee ani Abdii na beekaan. Abdii Cilillee Arsii na beekaan. Waan hin antee na beekaan. Namaan antee na beekaan. Rakkoon qabu, no problem. Achirraa Cal'isi, kan ani gara tokkoo si dhoofne kuulleen beeyteeti Muniyyee. Akkuma ati jaaladhe sanitti jaaladhaa jedheen anillee maal balleesse? Waanuma feete, nuti bakki takkitti isin irraa isin jibbinee isin hin darbine uu jennee nu haqqisiisu jirtan. Gandummaa, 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 gandummaa dhiisaa, nuti wal jaalanna. Haada huwa kalaam illi aakhir. Yalla, nagatti jiraadhaa. Muniira, dhaabbatu kaasoo ishi. Maali gandummaa, Munira? Nagaa nagaatti abazaa fi mana. Gandummaa maa naawu gandummaa? Munira. Dhaggeeffadhu, sitti hima. Nuti kan barbaannu ijoollee Arsirraa akka Harargee ta'uu feena. Akka Harargee kun akkami ni beekta? Garuu isaan sirri jiran, Muniira, yoo aqlii qabaatte akkamitti akka sirri jiran ni beekta? Rasuulli Rabbiitu sallallahu alaihi wasallamii shanyii fi jaallate. Akkas kun. Wallaahi. Dhageesse, nu dogoggorarra jira malee isaan dogoggorarra hin jiran. Haqa Rabbi himuun firummaan balleessitu. Uummanni Arsiidhaa sirri jira. Dursee shanyii fi jaalatee, ganda fi jaalatee, Oromoo jaalate. Nutilleen akkas ta'uu qabna. Obboleeyyan, itti fufaa, Arsii teenya itti fufaa. Sirri jirta, nuti Islaama, akka Islaama yaanna, akka Islaama nyaanna. Hey, sirri. Amma qoy. Kulle. Duba nuti hin dandeenyu, akkasan nuti hin dandeenyu. Arsiin Dantaa tuni. keessa balleessin. Qoy. Namni Haya, wayi siima. Uummanni gaafatti nuti amantii gargar hin baanu jee wajji dhume san, qabsarra wajji dhume san, gandummarra wayii dhumeere Oromummaadha. Oromummaa tana maaliif hin jabeessine? San dhaggeeffadhu, ati akka Islaama yaadde taana, Muniira, dura haadha fi abbaa kee yaadde, obboleeyyan keetti Akka Islaama- yaaddaa mere. Dhagee, wanti sitti himaa, Muniiraati jira. Uummata keenya kan Harargee kana dadhabne malee ijoolleen Arsii keessa kiristaaninis ni jira lubbu. Kiristaaninis ni jira. Hayyee gaa, jarra kun walitti Islaama narra ganni jaalatanii maal gootaan? Islaamaa ganni kiristaana narra ganni Wallahi jaalatanii maal ganni sirra abbaa jaalatan. keetii? Wallahi ganni sirra jaalatan. Yaa wali gubannee yaa uummata kanaa wajjin immoo gubannee. Aboo, ijoollee kana kan darbisu kan darbisu Abdii. Hojii. Aboo. Aboo, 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 isin moo isin. Ganni ishee godhaa darbi jara kanneen darbasi. Amma bareedinallee silaa naagganirra, Muniiraati, amma bareedinallee naagganirra bareedaame. Akka Eh, wallahi sirra bareeda. Islaama washaada hojii qabnaa narra ganni jaalatan maal fiddare? Kami ganni silaa ooftan tun. Siifi ganni. Kaddaamaa ganni isin Ganni gootu hin ijoolleen beeku Arsii. jaran. Ganni silaatam. Hin beeku. Ganni teenya qabaree. Tami. Ganni hin beeku inni. Ganni fida. Daddarbaa jarri kun waa takka bu'aa al takka garana goraa al takka garas goraa yookaan sirreessa yookaan balleessa daqiiqaa takka keessatti fuulamee arguu jira yerana. Amma maali beektaa? Amma wanti wayii namarraa bareeda. Amma keessattuu Harargee irraa gantummaan gonkumaa hin bareedu. Maali beektaa waaqa? Eenyummaallee hin bareedu. Inumaayyuu isirraa hin bareedu bakka. Normaaloo jiraatte malee isirraallee hin bareeddullee hin beektullee waan ta'eef. Amma wanni hedduu yoo hinaaffaa qabaattillee hinaaffaan isirraa mul'atti. Yoo aarii qabaattillee aariin isirraa mul'atti. Yoo gantummaa qabaattillee gantummaan isirraa mul'atti jechuudha. Si galee. Amma isin Ummata garaa diitee ummata waa dheeffachuun ba'e ummata miskiina wallahi. Sanii fi miteen namni kuni waan gargaraa qaba. Akkaataa guddina aadaa wayii gargara qaba waan si galee. Taa'umsa lafaa keessatti Oromoon tun guutuu ishii waan gargaraa qabdi. Aadaa gargaraa qabdi wallahi lazim. Yoo aadaan tun walitti wal fakkaachuu baatte akka waan namni wahii kophatti Akkuma hangaasaan jedhe wal adda jechuu hedda. Wal adda wal adda. Ittiin mee ittiin. Maal fa'aa wal adda abdii ittiin mee. Wal adda beektaa akkaataan dhugaa deebar wal adda. Akkaataa Maal fa'aatu? keenya. Amma akka naannoo keenyatti intalli takka jaarsa soddaatiin aboo hudduun gattaa kan jetteen gaasan hiikamti deemtee galti. Harargee biratti abbaa gurbaatiin adeera hudduun gattaa hiikattiin akka naannoo keenyatti safuu guddaa. Sirriidha? Hin danda'amu. Osoo gattachuu Arsee keessa maal jechuudha abdi? Dalagachaa baa'atantu jira. Yeroo waa dubbatan namni wayii, fakkeenyaaf namni wayii kan waa seera itti dubbatuu fi waa wayii walii galuu qaba. Namni garii immoo direct waan san kalli wal lama argee waa wayii direct gara akkana akkana bakka sirni wayii ta'eera wayii hin qabu dubbatu malee. Sigalee ammallee waa wayii waan tokko namni hima tokko muka. Akkana ta'an akkana Arsiin gantummaa qabdi, gantummaa qabdi, bakka mullee gantummaadhaani sirra duulan jechuudha. Amma argee duraan amma argee waan akkasii baatii arfan shanan kana keessa waan nama dubbisiisu argee beeka jiru argee keessatti amma wallaahi lazim. Garuu dubbachuun barbaadu haasa'ullee fedhu wanni martuu ni dabra waan ta'eef haga namni wal godhutti callisuu wayyaadha. Garuu namni hedduun Arsiin gantummaa qabdi jedhee gandaa wal ijaaree Arsii yookaan akka Arsiisan taana Arsiin wallaahi ani rabbii nagaa wajjin Arsiin gantummaa qabdutti miidhaan irratti arga malee yoo ansoo irratti argaa qabu hin beeku amma. Ofirratti illee hin beeku illee hin beeku. Garuu namoonni hedduun akka samaa jiran. Rabbii qiyyaasanii irratti ta'e. Ni dhabe. Maaliif Anaa Arsii beekamti dhiifama dalagaaf isa jiru jira. Anummaan osoo argee jettu osoo gantummaa anuu haa qabaachuu osoo gantummaa Arsii keessatti osoo argee haa fakkaatu. Amma Muniina dhaggeeffadhu abdi dhaggeeffadhu carraanaa kan deemuuf hin deema dalagaa nageessaa ashiraadha dalagaa gammaan dalagne. Muniira dhiyyi barate wanni isin galee yoo jiraatte Arsiin bari guyyaa keessaan finne amala kana maqmaaqsa keessattu ni jira, waa hunda keessan ni jira. Arsiin waa lama hin dhabdu. Arsiin baadiyyaan itti aatti aantu tagaara cilaaloo duubaa san suufa tokko hin dhabdu ta gubbaan kaayyattu. Dhaggeeffadhu. Muniira dhagee. Wayyo. Suufa tokko gartee. Aw mucoo tana gad darbi lakki biyya guutuu qabu deema gad darbi. Kiyya. Arsiin gaara cilaaloo Arsii keessaa gaarri cilaaloo ta'e nafne beeka. Gaara cilaaloo ta'e Arsiin gaara cilaaloo baadiyyaan suufa tokko hin dhabdu imaamata tokko. Akka jee. Suufa akkam. Anama suufamee qaba kullee. Obsi habiibi obsi. Osoo laal baraa baadiyyaa badoo baadiyyaa keessaa dhufte. Salaamu alaikum. Karaa gubbaa dhaabbattee wal mari'atte waan kana wal mari'atte. Qoy boo Jirtu? afa boo wal afaan deemanii wal mari'atan. Baraka. Ilaamee. Arsiin jannata rabbii obsi kaa. Arsiin jannata rabbii seenaa hoo jetteen na wal mari'annee seenna siin jetti wallahi laazim. Ee wallahi wal mari'annee seennee jara keenya tokko manatti hafe. Itti boona akkas ta'uu isaaniitiif ani garuu itti boonaa ban. Itti boone kaa bara nama nuti qirritaan as gubbaa qabna. Ilaallee Wanna gubbaa qabna osoo Wal mari'annee dachaan eettanii isin jalaa jannanni hin guutamin. Qoy Muniira waliin seenanii. Bar dhaga kuullee gaafadha kuullee qacoon sirriitti isin beeka. Ayro mana bira jirta. Ina wanni kun Yannee fixannaan maal balleessiti reef yoo takka wallaale tokko hin gorsa. Waa wayitti himuu barbaade. Amma Muniira haasaan osoo akka Arsiitti keessummaa wayii Arsiitti dhuftee waan sii godhuu hedan tokko. Gubbaa.